Nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu bakkaa fi haala isin keessa jirtanii fi jiraattanitti hordoftoota Aastuu Indakiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii nuti nagaa keenya Waaqayyoof galannaa ta'u warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii nu ta'a warreen maatii keenya taatan immoo laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa yaada qabdan immoo koomentii jalatti nu barreessaa jennee kabajaa isin gaafannaanii har'a obboleettii koo wajjiniin taphannaa. Innis muuziin jiraanii, mixmixaan jira, shunkurtiin jira, timaatimiin jira, loomiidhaan kun loomiin jira, timaatimiin jiraanii. Isa kana hin qadaadama. Abbaan tokko ija ni hidhata. Abbaan ija ni hidhanne immoo wal keessa makaanii wanta carraan irra nu ga'e muuziis haa ta'u, mixmixaas haa ta'u dirqama hin nyaanne. Wajjin tura. Waniin immoo maankaa tokko. Mixmixa maankaa tokko nyaatama jechuudha. Garuu nafeenaan hin beeku. Kana wajjiniin tura amma ija koo na hidhan nan jammara. Akka isheen agarreettanidha. Hin argamu iyyuu callee. Ayizoosh. Mixmixaadhuma akkana hin qaqqabne. Bishaan illee ni bira. Jammer. Kan. Banat dhufuma keeti. Mixmixa. Banat. Mixmixaan ishee qaqqabii. Inuma nyaadhaa. Amma immoo bannaa. Nyaadhu guuttadhuuti akkasii feene. Yoo na gubee. Ayi rakkoon qabu. Ijoollee. Xiqqeessi nyaadhu. Muluu fixuun dirqama. Ayizoosh. Bakka keenya gubee. Taraan na qaqqabe. Ani muuziin naa baanan beeka. Mul'ata. Muluu isaa hin arga. Nasube. Deemee argita waa kan arga. Jammari. Lala. Mixmixaan masatti na gubdeen gubatta. Kottuun nyaatanii ballata. Jabaadha. Gimaashi nyaadhe gimaashi koo nyaadhe. Fakkiin akkasii hin jiru. Ayiwa. Irratti hafeera. Nyaadhu. Koronaa dhabeessa. Marsaa tokkoffaa intalachuu
Mixmixaan nu qaqqabee. Nyaannee guggubanneerra. Amma kana fi timaatimiidha, shunkurtiidha, muuzii fi loomii kan abbaan carraan irraa qaqqabe cuunfata afaan isaa keessatti. Kanaaf zurii lammataatii anarraa jalqaba. Argaartanii. Jalqaba. Masa siin barbaada. Maalii qayyaa? Ruumee kan ta'a. Timaatimii. Maaliif na qaqqabe? Ashi nyaadhu dimaashi nyaadhuutii daddafi. Xumurii. Nyaata. Timni midhaan na gubee naa qabbaneessa iyyuu. Siniin ga'u. Amma kan nu hafee loomiidha, shunkurtiidha, muuziidha. Gaacharraan yoo irra nagahee na nyaadha muuzii. Mootii akkan argannetti. Akka muuzii fudhutti hin dadha. Egaa sadan kana keessaa wanti qoy. Egaa daaliga. Fudhu. Shunkurtii. Gubaarratti gubaarratti. Maamti. Daaliga. Rawati wattettawani nyaadheera bakka. Zurii lammataa fidhee marsaa lammataa fidhee marsaa sadaffaatti ceeneerraa amma immoo maal akkana qaqqabu beeknu loomii, muuzii, shunkurtiitti galeera. Timaatimiin keessaa bahee min bixxee. Shunkurtu bakka kunkuranii itti yoo ta'e qixxeen godhee siidhuudha malee. Jalqabe. Muuziin na qaqqabama. Fudhattee biyyatti galtaa reessiste. Loomii ishee qaqqabee macarrashaa irratti loomii. Anillee loomiin jaaladha gabaadhachuu danda'amu. Cuffadhu. Afaanitti. Hin mul'atu. Akkis duubattee dhiite fakkaatu cuffadhu. Maali naanii si gala? Ahira kun qabu cuffadhu. Indakki. Ala. Ijoollee. Duubattee dhiite cuffadhu. Nakan keetii jiru. Ayiwa. Yaa. Bakka naqa. Nagaan ta'a waaqayyoon wajjin haa ta'u waan wajjin turtaniif guddaa galatooma. Viidiyoon tolee laayik sheerii nu godhaa. Waan immoo nu jajjabeessuu barbaadan nu bukkee dhaabbachuu barbaadan immoo koomentii irratti nu barreessaa. Waan sirreessuun immoo nu gorsaa. Nagaa ta'a waaqayyoon wajjin haa ta'u. Eebbifamaan warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan dhiifamaan sabiskiraayib gochuudhaan maatii nu ta'a. Warreen maatii keenya taatan immoo laayik sheer gochuudhaan sabiskiraayib nu godha.
Waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa turtii gaarii.